Abbaa mee kana akkamitti argitame maal si dhaga'ame yeroo argitan? Aku waan dinqiidha kun. Waan kun manuma faannoon keessatti baqatee haara galfatu qabale kun mana nagaatiin miti. Hello. Eh? Eh. Gaara jirra. Eshi eshi. Indaa wataara kunoo mallee. Eshi kun waan nama dhiqudha. Eshi. Garuu ilaale waan kanaan duratti iyyuu bukkee ilaale malee kana keessa galee ilaalle kun takka waan argee beeku miti akkan dhaga'e achi kun. Holqi isaa akkan dhaga'e achi maa faanaa dhabuu malee maa fooqii dhaba fooqee itti isaa fakkaata. Mana guddaa. Mana guddaa kunoo hiituma. Bokkaan tokko hin seenu bas. Hin seenu bokkaan hin seenu qorrattii fi lafii jigana malee qorrisiin tuquu bokkaan hin seenu. Ma isii kana teenyee bidda beeffannaa lamu maaltu qorri jira? Kunoo bootaa namni taa'ee laandii wanti dhuge kunoo bobeeffate kunoo dhuge bootaa. Kunoo dhuge. Kun lubbu qabeeyyiin keessa akka jarri iyyuu argaatan. Waan ajaa'iba. Damma immoo argite kaata miti kunoo lafaa fuudhee. Kunoo ciccitee. Asan abbaatti baa kun. Asan abbaatti baa. Walqi kun hin duude moo hin dabarsameerree? Guddateetuma walitti deemaadha kaan dhufe malee duraanii. Guddaadha kaan isaanitti bal'aadha si bootaa karaa isaa bal'aadha. Hamma limmuu deemuu ka'ee karaatti hafe. Namni baatirii fudhatee asii achi deemee achi immoo waan deeganaa wanta akka bineensa adda addaa kunis kan karaarra jiraatu jira. Sodaatillee kan deebi'e jira. Ergasii kun duudaan ture. Dur jechuudha kan kun duudaa dhufe. Amma duudaa dhufee intiniidha si dhagaan kunis immoo walitti fayyaa dhufee namnis immoo uumama waan ta'eef baddaa waan rabbiin intinii godheef hin beekamu jedhee namni kun intiniidhaaf dhiise jechuudha. Akkasuma dhiise jechuudha. Waan duudeef hin beekamu jedhee. Waan duudeef hin beekamu. Hin sodaachisa tajaajilli qabas immoo. Tajaajilli qabas hin sodaachisa. Waan keessaan nama sodaachisu jiraata. Bineensi adda addaa iddoo biraatii baddaawwan bosonni adda addaa ciramennaan asumatti baqata. Asumatti baqateeti as keessatti wal ga'ee jira. Isumammaatu jalee sanaan garuu bineensa adda addaa numa argina. Kan bishaan dhuguu gadi ba'uuf jiraata. Garuu sa'aatii kana keessa bishaan dhuguu kan yaa'uuf numti isumammaayyu alaa dhabuu baroodha. Kanaaf holqichi akka himanu achi malee waan qalbii wayiiti miti. Kun gara waggaa baay'ee ture namoota biraa gaafanna waggaa isaa. Waggaa xaaliyaanii bara xaaliyaanii ijaan maal jetta kan. Taayicha xaaliyaaniitii kunoo karaa xaaliyaaniin baafatti argitee tamti. Malee saayidimee abbaa keenyaati achiiti kun. Jarri amma tamaarii jedhan kunis jarri tamaarii kuni mislaalii adda addaa hojjetanii kan illee jechuun namni ittiin rakkateen namni ittiin ol baansa kanallee rakkateen jedhanii dhufanii mislaalii illee irratti hojjetatanii jechuudha irraan ol ba'anii tamaarii kun dhufanii keessatti footoo ka'anii keessatti daawwatanii daabboollee nyaata adda addaallee fudhatanii dhufanii jechuudha. Qanii guddaa qanii iriftii qaqqaban fudhatanii dhufanii illee daawwataa dhufanii turanii hiriyaa ofii godinyaa ofii fudhatanii dhufanii amma wanti akkasii garuu amma dhiisaniiru jechuudha. Amma kun immoo waan dibata bibidamee fakkaatu simmintoodhaan waan rukutamee liishoodhaan fakkaatu. Ayisu ammaan suuraa taara. Maa isa kun dukkan achi keessa waan ta'e ilaalaa beekaa bineensa dukkan keessa argee. Hin beekamu. Isa dhugumaati. Meelaa kun wanti deebalaa achi keessa waan ta'e ilaalaa beekna. Hin beeknu wallaahi. Ol dhaynaa hoogan nutti kee karatti beeknu. Jabaadha. Yaabbaa kun mammaa jala. Jabaadha. Akka qalliiti miti. Amma yeroo namni buna ciratu ol baqata kanatti. Malee baddaan kun gamni sun silaa beekamaadha gaala. Bineensaan beekamaadha. Kun immoo mana isaati silaa. Suma amma waan sitaa hin beeku. Sagaleen ni yeroo gumaa isaa inni. amma simbiraal kan jedhama keessoo sana keessa jira laa. Keessoo galti. Keessoo. Maara guyyuu jammaree. Silaa. Nyaa'is amma tu ol siine namatti kaati. Deemna kanaafuu. Karaa nagaa fagoon qabu. Waan gudiidha wallaahi.